adakin hati segetakinya ada arah seti kesuma eko kabandes danira kesuma kini digon kesuma kini misin sebunyi sabat kesuma ormo jan ormsis elemo tu jan ormsis elemo bolin suci adibu suma ormo erga biya gani as kucajru erati gaf kesalim isina af gafi kanaf teletani uwena diatani gara Thomas Nindicha kalati ani gara gafi kini kawat jena adibu suma ormo flano biyo lesa ufajru erati nirmata yokan irmatu taifi yirom makana mal mal gochara kopin taajru serka malirati argama gari kedatu maishin sadio azima sekenta pano domo sekenta kana sapi ku kaitani abaun mata biulisa irma chudaf mata ra kota futa chudaf akuma data ground to copy godajira beli kaba fedi kana hojje chajira ato mo abaun ko fimata rami hirmata monir matu kajuru akuma gababu mati nirmata ammo kanade chudaf dura halli dirai bilisni filmata malala gege famu dandau dafa kala rajira kanjuta ke safu halwa manta majiru kallala arkudwa agarura edu ala rakisatu de majira hato male abawon filmanukun akko enaf neke ge famu koda rafda chudafi ki mai fdate rega paye kafala de majira gebawu matigasi teyo chide bisa abawon nirmata kodani fdata Abdis kawai filmane bilisne kan gege famute tole adiblis ma oromo erga bere kula segal torba tamija ati irojal qabati fil yunne ke setti korasa bage ge fate re ro darbe korasa bage ge fate kanaratti misesonni foggantonni addicha dibba afri oltan akka argaman hibo mejra itrebeludan korakanaratti misesonni bordi filano biolesa akka argamanida me korichi akkam ture itrebeludan misesonni bordi filano biolesa chiratti argamun addicha galme sudaf hojo jetamajru tujramo sakan elalchi seme wul magalatti wonna jiru yonaf ibsetan eye woga After me said the boda about year old Delcavatif, Magala Fifine and Romeo, Ajira about Gulletti, Kurosaba Gifate, Kurisaba, Amaga Gifanukunis, a tipu Makama copy a Flano Asla Astema Jerusaniti, Kunis Bordi Flanotti, Germa Raf, Korage Gifame, Atomale Korukun, Akasla David Gifamuraf, Karamotumat in Diban Hukudamatwe. Akas korre kun ge gefame chut ato mo abawon chitte korre kun sawote tehe abawon galma uda mata biuri sakan ba ko defta chudaf tau qabejo muranno qabu misesoni baye nakan arkamne kara motu malen dipa yo godame muranno tu mafe miseso ta fitike to ta chichemo kora sanara tarkamani baka baka buan urdi biuri sa Rodi filmat biolesa kamuti. Kena mida gadangge kefame. Kora kanatratis. Ula garen basun di butane. Rodi pleno dati kena ni jura. Ame te pisan. Gapa sani tin satpai godudaf. Pisan raya gajus. Male haga mati adibulis maurumo. Ingal main jura jacur. Eye. Ame dura abaun. Kut botuma kanundi suke kode of katille. Ega siboda tipame ega weboda yero lama fati wali galtin mutumma kanati aba wadu tiro erfasti taasikamu wali galtin baye wali ngodani asku fanile wali galtin san hundi nu tikame aba wadu gelma uka bakan jufi kuri seherma biyetira tundaye oke je aba wadu furate karmasani ulagasa kutate gelma uda kopi satu murai jiraichu sila akka wali galte asmaratti godameti abaan biya gale galmaun isaran ture akamattin filano tirmata yada jiru ture eleki kunjetun akma sila parti sila biyo yero jelka ba biya kana kai sustwa ture iba motuma kana tin dire demokrasi ke ta diba me behetti ta bahare amti kan maisan dibeni basansani kan de demene ta bahare amti ka ret wan bayi galmesun berpat sunjuru jenis amanna ture atau mo seri road di filan noda hadet gelmau kanga fatuan tef sanmaru tilabane filman nispon
kote kun hadet kegetame tole ega kun filannu daf akasin qopajirtan argisisa me qopin malfakata sederka hundumatti misensuta kesen manamari garagara retti durgumu daf qopesitanijirtu muudaf halijru akam mijetada degirtu ta kesen bifa garagara ndedemaksajirtu me hala retti argamtan odonaf ipsitani abaun qopi gea kaba misensuta pigestota kanaf geuma kaban baye mijitta ke chakaba hato malemo hala mangamman tana dewa jirutyo lalle misisuta abao dikatuta abao bakagara gara tidu dorsisu ajesu hala kana kana tu dema jira dorsisa jiranje tu baka ilmatu akbala chartara san sirne diden turban ilma romo dita tu kusatu resan godatwet murat olai fi murale ji gara gara tigetudan lenjisa lenji hundetun akka abao hinde gara or indoctrinate code we chuda abao kande garela chabao da kisapune abao bakat pe sudan kisa dra kanu dan ka kanani dorsi suda kana to jeta majira mise sota abao da wajira le abao bak gara gara e kana marati wali galte jel qaba yetsa ta goda misan wajira le abao da kambe chatra permission hundinu aka deli banamu ture wajira le sembanu apna motum banku wajira umani fedi sati banati wajrale sanchufu bisesota fide kertos de pelota abaoda chamadame hojjetan edu dorsisu namote mana creation or namote pedi sanetin daba kanaf akwa tajajilo wajrat polo namote manne kanan so dat su dorsisu hedu fi wajrale chufu dat hojjetama jira ale kanakana kreisit ga halli asdema jirukum bifakana yo khatifu fute filmat gejesuna afnan balang gudan yadamne or kisabun den demne biyeti kanat dukun ega akasin jettanti gamunman iban adablisuma ormurati akagege famajruda kanin mulisu misensota hidun dararun mana wajira kahinarganne gochun kuni rakku guddada me rakkuni sinjettan kun amamto ko qabatamad akamtin namni isakan isin amanu landa ege amma rugada kanu amantana abban alanga uligala rumiyallen kan mamirkanayse namut hekanto ta wantani malamut deisura moral lenji tigachine lenji kanu dafi filanne kun sera ala namitokoyo kabadi kabatute sera tiyate mana sera ragagat tiyate badi sera timirkanaye sambodayo abichi peni kan kabatu leote lenji san kanu fin nimalata hato male if masani tidirki lan kabani baka garagara ti kwasani baka jireni sa sa pulani pagaitani lenjis ni kan nae tu kun tasuma wan sera ala kan demokrasi o kisle demokrasi bandate jo ala kan te amma fakenya fi ofrate turban mo kan age te chu chalan qorda na masagal miseso ta fitabello ta afa oda ka wajja ra kabamani hidaman tedar na malama burqa ra na mashantu idame akasumas grow barnaama lama fi damay malkab ballo rais akasumas damay damajra kana males waliso bakota garagara amborra li toromiya kesetiga hidan gafiun kabu namni gope kelun den dawa bawo de kesetli sudan kan ta jadisu bale bak harana bulu gamuti daimo gaja hasaji jam kabame damay tijer jaatiyo sona tin jaat jibril ahmed jaamu kan umri jaatani shani abamani hidama jira makabaw tin abaw de gatan tin misin su abaw tin de tuda halu makanan nakamte pis ko ta garagarat bale jimma nakamte ilo babura cha harge botakana jalkabe gujile gudina gujji laman borana kaysati memni kumata man ulikabame hidama jira yachu kan bakinni gele inde kame tira azlukum ala biya fintolle kan gatte jirama du amma du fe sila abdutama jiru kanalle debe du kanai suante wante adamu kabu ala baye rakisa yabdi namakuta chisto uda tukamu da thalle mede tolega halli sinjetan kun akata kanan karra wacha jiru te janan dirrendur gomi amma yu demokrata wati fe hunnuma wal kitte akkan entane mulisa kanman wal kabate me wogaha fi yiruha fi kesati halundumtu mijate woldogomin filenno haqan nigegefa majetani yadu kuni jijirenne madu fe kun
kan digas lefek ero kare ilman oromotin ufe abau len kan dure demokrasi kanati debie kara nagyan kaptawaje warana sa harka kabu fide motum anga motum makana tikannuti warega kiti kapale kana bira kute warana bira kan biyo keisat abso goda turanille anga umata oromoti fia boti gada tipehadachi kiti debarse kanuti ta warega kapale kapsu durgumi kara nagyan dure bilisan teherra teka gegefamu murannoo taaf kanniinsa qaburra kan ka'e haa ta'u malee mootummaan kun kana sharafuudhaan dantaa siyaasaa isaatti tolfachuudhaaf dabbaloota isaatiif miidiyaa mootummaadhaa kan gibira uummanni kafaluun silaa hojiirra hojjechaa jiru propagaandaa dhuunfaa oppidootiif akka oolu jechuun ODP'dha maqaan ammaa dhiifama olfataa jiranii jechuudha. Haala kun akka bifa kanaatti hin fuufne ilmaan. Baruu gaa 27 darbees kan hojjetamaa ture maqaa abaawootiin abaawo deeggartee jechuudhaan jaarsa ajaa'ibsi dhiiraa dhalaa xiqqaatii guddaa bahaftee kaabaaf kibba oromiyaa keessatti ilmaan oromoo seeraan ala hidhamanii harka miila ciramanii kaanis kan bakka buuteen isaanii dhabame hojjetamaa ture. Arraa maqaa olaantummaa seeraatiin olaantummaa seeraa ifiifu osoo hin kabajiin olaantummaa seeraa kabanyaan lammiilee oromoodhaa ilmaan oromoodhaa bakka garaagaraa duula bifa adda addaatiin. Buqqaasuu fi qalbii isaan cabsuuf hojjetamu caalaa kallattiidhaan isin abaawoo deeggartan abaawoo mana kireessitan isin miseensota abaawooti shanele jechuudhaan ilmaan oromoo doorsisaa akkan dubbanne akkan deeggar akka fedhii isaanii ibsan akka namni keessa deebi'u amilee isaa amma fakkeenyaaf yoo fudhantee ilaalte miidiyaadhaan bakkoota garaagaraatti oppidoon kan ODP'n kan hojjechaa jirtu abaawoo akka uummanni balaaleffatu. Bakka garaagaraatti jechuun hiriira baasuudhaan waan moggaa 27 dabre abaawoo balaaleffadhaa abaawoo deeggar abaawoo ashabbaaniidha abaawoo shororkeessaadha jechuudhaan hiriira baasaa turte the same fashion ammallee irra deebitee sanuma hojjechaa jirti waan biyya nagaa biyya kanaatti hin tolle kan egalee biyya kanaatti hin tolle kan jijjiirama ilmaan oromoo kumaatamni lubbuu fi umri jireenya isaanii itti yoo deegan kana duubatti deebisuuf dukkaneessuudhaaf abdii biiftuun fuuldura. Ni dhufa jaanii walumagaanitti abdachaa jirru dukkaneessaa jiranii jechuudha. Haalli kun akka ittiin fuufne uummanni Oromoodhaa abbaan qabsoota naqeerroof carreen qabsoo dhiigaaf lafee isaatiin dhufte. Daandiirraa yeroo dabu yeroo ilmi Oromoodhaa filaa deeggaru dhaaba fedhan ODP's haa ta'u miseensa abaawoos haa ta'u kan biraallee kan OPC's haa ta'u. Miseensi dhaaba kamuutu ilmi namaa kamiitu biyya sana keessatti olaantummaan seeraa kabajamee yookaan yookaan hojjetee jiraatutti ragaa ba'aa 24 keessatti namni tokko mana murtiitti dhiyaachuu qabaa jaalatee biyya sanaa. Mana murtiitti dhiyaatee ragaa irratti dhiyaatee yoo akka kan qabaatutti irratti murtaa'uu qaba. Haala ammaan kana deemaa jiru kanatti miseensota gumii sabaa abaawoo osoo naaf mana hidhaa keessatti osoo mana murtiitti dhiyaatiin himanni tokko irratti hin banamiin ragaa irratti hin dhiyaatiin. Oromoo isaaniitii fi ilaalcha isaan miseensa abaawoo ta'uu isaanii faaf hidhamanii diraramaa jiran jechuudha. Kun maali? Hamilee uummataa qabdu. Dhaaba dheengadde namni miliyoona 5 ol waltajjii masqalatti bahee simate kan baadiyyaa Oromiyaa keessatti kaabaa kibbatti dhiiraa dhalaan xiqqaa guddaan buqqa'ee simate kana guyyaa yeroo gabaabaa kana keessatti hiriira irratti bahanii jechuun kun loojikaalillee waan hin deemte waan hin fakkaanne. Waan daa'imillee hojjenne fakkeessuudhaaf oppidoon hojjechaa jirti. Oppidoon hojii kanarraa dhaabbattee rakkoon jirtu karaa diree dimokiraasiitti abbootii gadaa qabna heera hayyoota oromootu jira. Yoo rakkoon kan jiraatu ta'e ifatti amma yeroo dabree araara uumuudhaaf abbootii gadaa abbootii kibbeetti wajjin taa'ame waan hedduu dubbatanii waliigaltee hedduu godhan. Ammoo oppidoon ODP'n waliigaltee dhaabaa waliin godhame kana fakkeessaadhaaf miidhaginni kooti deebisee ammoo. Akkuma duraanitti deebitee argama jechuudha. Wanni isin hojjetu kun haala rakkisaadha. Haalli kun itti fufuu hin qabu. Uummanni Oromoodhaa yeroo jijjiiramni dhiigaaf lafee isaatiin dhufe namoonni paartiin dhuunfaadhaa tokko fudhatee dantaa isaatiif oolfatu callisee ilaaluu hin qabu. Arraan sana yoo fi anarratti kan jallatate boru kaan irratti jallachuuf deemaa jiru. Kun jijjiirama biyya sana keessatti dhufe kan abdii kutachiisu waan ta'eef. Waan yeroodhaan furmaata harkachuu barbaachisu uummanni Oromoodhaa walumaa galatti immoo uummanni biyya sanaa impaayira kana keessa jiraatu rakkoo bifa kanaan deemaa jiru kana furmaata itti godhuu keessaa jechuudha.
Egana sitti yaadan kaasu barbaadu adda bilisummaa Oromoo ifaan ifatti waraanni ajaja kootiin socho'u hin jiru jedheera. Adda bilisummaa Oromoo akkasa jedhu iyyuu malee waraanni bilisummaa Oromoo ammayyuu hidhannoo guutuudhaan dirree irratti argama. Erga adda bilisummaa Oromoo ibsa kana kenneen booda mootummaan bifa garaa garaatiin duula waraana bilisummaa Oromoo irratti baneera. Amma akkaataa jedhamaa jiruun waraana bilisummaa Oromoo kanaan shiftaa namoota yookiis humnoota seeraan ala hidhatan jechuudhaan ibsamaati ka jiru. Namoonni sun miseensota keenya, deeggartoota keenya hidhaman jettan qaama seeraan ala meeshaa hidhatee socho'u waliin namoota hariiroo qabaniidha, namoota qaama seeraan ala hidhate kana deeggaraniidha jedhanii hidhaa jiru. Yaadi kun yaada afaan faajjii uumuudha. Mee isin kana akkamitti ilaaltu? Waraana bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana shiftaa jedhamaa jira. Adda bilisummaa Oromoo ammoo waraanni ajaja kun socho'u waraana hin qabu jedhee ibseera. Gaariidha. Gaarii gaafatte. Yoo nuti duuba deebi'ee kan dabe irraa kan kaasu ta'e ABO'n jalqabuma irraa kaasee mirgi hiree murteeffannaa uummata Oromoodhaa akka kabajamu kan inni qabsaa'u. Mirgi hiree murteeffannaa kun karaa nagayaatiin qabsaa'u kan danda'u yoo ta'e ABO'n yoomillee deeggarsa uummataa qaba, abdii uummata irraa qaba, kaayyoo uummataa, dantaa uummataa, cunqursaa waggaa 150 olii uummanni Oromoo biyya isaa irratti irra gahaa jiru. Furmaata itti godhuudhaaf qabsaa'aa jira. Kana godhuufaa immoo furmaanni karaa nagayaa waan hin jirreef siyaasa kana galmaan ga'uudhaaf qabsoo waraanaa jalqabee jechuudha. Yeroo bara 1991 sirni nama nyaataan dargiidhaa kufee jiramni siyaasaa biyyattii kana keessatti mul'ate qabsoo karaa nagayaatiin akeeka kana galmaan ga'uudhaaf dirree dimokiraasii irratti dorgomuudhaaf chaartarii keessa galee sochii godhaa ture. Yeroo kana keessatti immoo mootummaan abdii ofirraa hin qabne kan uummata Oromoo yookiis Oromiyaa keessatti dorgomanitti mo'adhee jiru oppidii of bira qabuudhaan ABO'n akka dirree dimokiraasii kana keessaa bilmaata bilisa hin gaggeeffamne dhiibuudhaan miseensotaaf deeggartoota isaa hidhuudhaan waraana irratti dhukaasa banuudhaan dirree kana keessaa baasan. Yeroo san firmaanni karaa nagayaa akka gaggeeffamu ABO'n wareegni inni kafale waraana isaa mooratti galchee ture jechuudha. Haa ta'u immoo mootummaan waraana ABO'n nagayaaf jecha mooratti galchee yookiis firmaanni nagayaa biyya keessatti akka gaggeeffamu mooratti galchee san mootummaan TPLF'n durfamu kan IPRD'f bakkoota waraanni irraa sossa'ee mooratti galee san qabachuudhaan san bira dabree immoo waraana ABO'dha waraana bilisummaa Oromoo mooratti marsee. Dhugaas irratti labsee jechuudha. Uummata Oromoo irrattu walii galatti lola labsee sanboota gaagabni baay'een ga'uu dandeenya. Ammaas bifuma saniin ABO'n nagayaaf jecha waraana isaa uummata Oromootti kennee jira. Abbootii gadaatti kennee jira. Kan waraana bilisummaa Oromoodha ABO'n oofiishaalii akka waraana hin qabne labsee jira. Kan labse immoo waraana ABO'n diruma gannaqee osoo hin taane yookiis facaasee yookiis shiftaasee osoo hin taane. Rakkinni karaa waraanaa fi mootummaa hedduu jiru karaa abbootii gadaa haala siqqeetii fi hayyoota Oromoo yookiis koree teeknikaa jedhanii namoota filamanii xumura akkatti argattu ABO'n kan. Kanaaf xumura kana kan itti godhuu qaban rakkoo kara kanaan jiru kan furuu qaban abbootii gadaa ilmaan Oromoodhaa kan waraana kun keessaa ta'e kan waraana kana dhechisaa ture kan waraana kana jiraachisaa ture kan waraanni kun ammoo lubbuu isaa kennuudhaaf bosona seensan arra deebi'ee waraan sana shiftaa jedhee waraanuu hin qabu. Mootummaalleen ammoo. ABO'n waraana ani hoogganu hin qabu yoo jee ilmaan Oromoo ijoolleen san kan dirree san keessa jiran karaa nagayaatiin abbootii gadaatiin haadholiin siqanii jirani waraanni biraatti kan biyya kana keessa waraanni bilisummaa Oromoo qofaan kan hidhatee gaara keessa jiru waraanni biraatti ni jira kan hidhatee biyya keessa ifatti sossoo'aa jiru. Kun hundinuu waan furmaata argachuu qabu kan furmaata argachuu qabu immoo waraana labsuudhaan waraana wabboo nyaachiste ABO deeggarte yookiis miseensa waraana bilisummaa Oromoo deeggarte jechuudhaan uummata doorsisuu hidhuu ajjeesuu osoo hin taane waraana bilisummaa Oromoo hafnaan kan biraalleen namni hidhatee mormii qabu gaafiin qabachuu yoo jiraate lola irratti labsuun furmaata hin ta'u. Kanaaf kan waraana bilisummaa Oromoo laalu ABO'n karaa isaatiin dhugumaa waraanni amma hoogganu hin jiru waraanni bilisummaa Oromootis ABO'n nu hoogganaa hin jiru hoogganaa keessaa baasnee hoogganaa keenya.
ifkisa pasti ikhnya fokena jero jani kana mo abotin gada kan warana ngatoko yero takka galchani turan kana kan kana mo chipta jani disoson ten gafi kamna jani gafi san gafatan san tagefa tudan kana mo tumatyo dingatani kana magat yo frame gari tejne amanna maqa abawtini warana bilisma oromo kana wolin ahariro in qabani aba mo qofawan wonnatani fi kan sani da majran kan da majran dabballo ta aba o da kan wajira tiramada mana suna fi mice sa gumi saba osuna fi even yo warana bilisma oromo bayinan kan jiru kan suwa jiru kala ni oromiya gudno ta gujida borana kala ilu yo kis suwa kana fa kaisa hayat kana kana fa kaisa wonni dage amulle to chiko kunjero hayat le osuna fi bisa sota abau dah kan si mak gugur rantana hujatah botum mada gurau kecil gurau Abdullah Abdulbari Hussein kanjam hujatah wajar bunar syaim kecil abau pelajari dan itu hujatah botum mada magana betul kecil gugur rantana cukup Abdullah kanjam kawan ini dan itu bisa sota tapi nadi jamu mak tiga pertama wajar bisa double abau dah calon kota kawan ini dan itu calon kota nam segelit tapi namun ku warana wajin kan ida takabane miti warana miti ilman oromo bilisi sabbonto tal man oromo kanaba wajana san kanaba wade garan miti so tabao ju wajin kan kaba majirane ech male warana bilisma oromo lin jarkun hariro in kaban namun ni kaba majiran kun dize warana rain kan kaba majiran yakisan ujetan kan kan jaame kan serat biate akka serri biye sana jotti imenne serat biate gafatamani namun kewarana itu dia kekena untuk terjadi atau injur. Kewarana kan bayar abang officially warana bersama orang mahu kis warana hukum kita buat je. Ifa tidak sejara warana bersama orang mahu kis hukumnya abang rag aja jenuh kan nama injur usah hukum nama injur jangan injurak. Abang hukumnya juru jira cuba tu warana pun bahkan sah warana ada bersama orang mahu tim warana bersama orang mahu tim. Gublah itu no abang. Adam fotokit. Adam fotok emale waran nukun waran mau bersama orang motif. Abah orang itu kan waran bersama orang motif. Ya lor abah orang itu kan demo waran bersama orang motif. Jadi lor sabtu, wan bayi nama dentist sufi gali nanti pakatu. Motum mana mau karena kita olola waran seni tika bulan abah orang tuh kopi misalnya sufi tika tuh abah maka waran seni tinhilun dorsisun wajrale cufun. Namu tuh abah udah wajra karena mungkin suwajra kreasanif. Esin seni dekatan abah dekatan. Cipta raya tulan tulan berbaca dengan cara ala kegesun garin. Ya halam mantan tema jurukan agak itu. Ya tu kudara tu jiran tu nama kaisat rumah main. Nampi bopeng garuda. Ilasa sahut irsat tulap. Sudah tu jiran. Halu jatuh maju jurukan raya tu. Baca gara-gara timan ter alaba okido jangan nanti alaba berada seperti itu. Alaba mohonkan alaba dapat siasa. Dapat siasa. Kendala di sana tu dorgome ni muhatta alaba kenapa tu? Kerana abahotin, abso lindu baru. Opido fakat awalan, abso opido anggosun. Wenin tak kerana negatif, lakujur wenin furani. Filma dapat timu, dua belisara tu wenin dorgomani. Kena injipate biati tena bulcur. Kerana bang abso fikir, kami tanam mau jual jiran. Wenan tik awalan, abahotin terlalu fuh macam sud abahoda dosisu hidu. Namu tu wenan awatin kunam tingkap ni, berkoran ni juru hingirre. Mungkin mesti saya abahot he. Namun ni mah sebenarnya fakanya mak ada sih dah jero kun. Amak elam ulaga, berkelalu kele jamur si, bukti busa kan jam. Fakanya sih tu. Abah ni dah ni jalan. Amak nama shabah kan sih tu. Hussein baru kan jamu, shabah kan sih tu. Nama pantalle bekerja abu tu, pantalle orang itu energi orang itu nama orang tu. Kebanyi dah ni jiran, macam sih so abah tu tidak kira abah tu jadi. Bukan gara-gara sekarang tu tipu file jiran. Wah orang tu jual tipu file ni abu mesti. Abah ofi orang ni, abah orang ni ini satu fokusnya jiran orang ni bersama orang mesti nak koni sama orang ni bersama orang mesti abah baca bahus cipta jami lelak gegap mohon teh keruma aku mesti negara beli sulaf. Rekod biasanya, ilmu tidman apa gajah si ilman hadap apa tu kau si walin biasanya ke bulcina walin jiranna
dako kay jamol mulenni du fronna wala jisu qablu jani du pachat fronsaniti kana to kana negotiate jingoleni dako san du juru gafatani ma gafin sani ma murmin sani gafin san kaba gafin san kaba kay sammo kan du galeu dagen arkanne kan sumni ya tsame kan bombin tsirbane kan ki da ba kan sur koma jira gafin kana kay san kaba mutumman kana lale ga tae aboti ga dajira mangito jira aboti manti jira tsi kay jira san kana wajin lakko gafisani gafatun on sumata wara daf turbacha la jenna tolega galatuma adiblisuma oromo wanablisuma oromo ajje ko jala hinjru dabarse ummata oromoti kennera kanini jede filanno biole sarati karana ga durgumu fi jedama kun ugada yesirri da ku warega qafto karana ga fi dirre demokrasi ba tirmate abawon filmata kananin inji fadadi abdi kaburra warega abawon ka fade yacho arsa abawon ka fade warana yero era wale arsa guddadan idara me kan qabeni guddan etibe le lenji fuda qabeni guddat tibe yero guddo fudatene yeto tibe idara me kana abawon filmata karana geyat abdi motoromo raqabu filmata rat durgomenin inji fadadi abdi kabu abawon warega kana ka fade amma wari ta kadre demokrasi do gome himbe ne ka korojo hata motumma qabachan motumma da janel marorumo gaji te mitorba ida desa turon kan ifna ti abdin kam ne arran tanne aba on akesal inji fatwanu batani kiteto ta tegato aba oda ida dosi sa jirani yetu amma wan eni mulkesu ida abisau san dawmi ti bua fi dusi nan ne ba kudwat wanu de tuante kwan dabachu e furma ta kachu kawu me kan ma wal qabate ga fi tokkon sin isa adiblu sumawro mo warana blu sumawro mo ra adaba unkun balan qabu aba on yelo mo kana jira ma kana ra ko de fre tu daf kana de demokrasi ndoga muftufu motuma wogadi de mitorba ma aba on ma ro mo ida jesa aba ro ti dule gara gara ma kamaka balleti di fagara ga ke jesa turan amane o sontane ummato ro mo ra abso banno romo gode raji jira ma dufen ra ummato romo ra abdi kabu wa kanke kan kuma ta kana ta ko ta plus plus mu sai fate kana biye kana dufen ango manni romo jirutti da make sun ummato romo kan kan andura wa nin tane da make sun ummato ko kombo itru ade tu bande ku kana hanga duma techu dire demokrasi e tipatus balletus abon akada ba siyasa romo to ko ummato romo angon suda teliga bietana kreset ode fetchu whatever but sundao kafaluda opeda motuma namo wal mogoda jiru kan tifufu dandea tisu dandea onemmo ibaro romo se sabafsha moni bietana kreset jiran kan jira makana za ode qabar hundinu hawasne adunya martinu ode mata sami qabun dibba godu ratti kanuman kan demokrasi qabson dibba goda tifufa male Rumano abau nero bahu riski soda osontane riski berbaci suni berbaci sejame ketiamane me wene kisata amunjuru karma kapso nagaya kena famae tole galetuma me amamo wae hariro adibli suma oromo abile sabo oromo bakabu af dorgoman kan nembro jin hariro nikabu walin hasofna ega adibli suma oromo karanaga dorgome muachudan saboromo bakabuf dematinjira akuma sinatimtan akuma adablus maoromo mo congress federalisti oromo dabalate abilen siyasa oromo kanembron saboromo bakabudaf dorgomiraf qopajran jiru me hariron isnifi able kanen wolin jiru mal fakkata sararka biyo lesati sagale jaba sabakana bakkabu qabatani iyachudaf wontisin hojje chaajirtan mal fakkata yo gargar faffacatani kadem tante sagale samni kuna kasabato kotti qabachu malu in illafsu intiqesu me mal toje tamajara gari daga tigari ga fattegal tawmi abawon jelkaw barra kase tokuma ummato robotti amana akuma hede sabat tayi jirurti abawon ummato tokko biye tokko fire tokko ti amana hato ummo yero dire demokrasi jan okay kapso namni kala gara gara tin guru da abilin gara gara ila ci gara gara si abilin oromo da kan jara manni jirani kanin ka damo to kom suda yo tikate yo to kuma kan daba mutemmo wala fan de bunu so injire wadde garudan wali tinni suda wali nda ba suda fero gara gara
tokumaya jabatudaf yokanis walubanna umudaf walintarkanfachudaf ero garagaratti dabile garagaratti ojin walit dufeni marin godama ture kanne walit ala kanan walit tibeni gari ragame baye jira nijiru kadake samo kamat nagafatte yero ma kanatte ofisi ojin marin ala gari jira ala gari jira yero sinju yoti kati yero hala majiru kana kesetti kana filenno ratti sagale nimma ko kadan ko damme walitum suda fulgalgaru daf hali mari gari walubanna gari ragame nijira ech kanamo tapile pratro jinis kaska ofisi kana lego go brate sirka aswara goli gatte hukuma ummatu daf yokis walubanna waluda interpretani hala qabso imperative kana kesa ke tamu kesa humna wali to dan tagale ummatu romo awson fakane gabi qabso romo kate tim geudaf azato dino jetu denden ratti marin godame walubannan ragame nijira ech male gara gaddisa tokko jalatte gara walitti qabamu takkata barbaachisumma saatti wanti sin lafaka attani ratto je chajirtan injuro chuda especially oromo federalist congress walin kun mari tokko ma daf fuldura kankararra jiru kankarar tumuran arganne tumuran genye ammo tumuratti godudaf adensa jira hasarra jira kan zero man tan jiru timmo alam jiru kan ragame igan tgeef fato takinya marinjal oromsis elmo lingone kuta injal qabasa asmate tumura kuta itti anu ratti gafle gala gara yesnefi mariolin marianne snif yesna hagamati wanu tgeef fatarifi galatoma nagati.